Harka fuunee daawwattoota keenyaa oduu amma nu geesse qabannee dhiyaannee jira. Oduu amma nu geesse kana isinitti muunkansi waliin turuu an iticha guddataati. Manni murtii godina Arsii lixaa miseensota poolisii federaalaa sadii uummata Oromoo magaalaa Shaashamaannee hiriira mormii akka lakkoofsa biyyattiitti onkoloolessa tokko bara 2010 harka duwwaa ba'an irratti rasaasa dhugaasuun ajjeechaa lubbuu raawwatan irratti murtoo hidhaa dabarsuun himame. Miseensota waraana wayyaanee ilmaan Oromoo hedduu galaafatan irrattis murtii hidhaa jabaan hanga umurii guutuu darbuun isaas ibsamee jira. Murtoon darbe hedduu kan nu gammachiise jechuun kan dubbatan jiraattonni magaalitti dhimmoota kanarratti immoo dajaneen nama dubbise qaba. Akka armaan gadiitti dhiyaata. Shaashamannee poolisoonni federaalaa ji'a tokkoon dura dargaggoota Oromoo irratti tarkaanfii fudhatanii ajjeesanii mana murtiitti dhiyaatanii murtii argataniiru kan jedhu odeeffannoo argannaanan si bilbile mee haala jiru natti himi. Haalli jiru akkuma dura beekamu hiriiraa magaalaa Shaashamanneetti waa turani. Innis reejii sinis kan of biraa ta'ee jiru isaatiin poolisoonni federaalaa akkuma beeksamu nama hedduu gaasanii yookiin lubbuu isaanii beekameetu jira. Qajeelfamuun jira. Murtii deeman harda ji'a gaama babaatii tokko ji'a tokko ta'e raajuun boodaan hadha sa'a saddeetaa walakkaa irraa isaa sagalii walakkaa irratti murtiin isaanii kennameera amma nama sadii fi hirmeelikii to'annoo kennameef. Nama sadii kanarratti maal murteessan jette? Waggaa hirmee isaanii muluu. Jara kana sadan warra ijoollee dargaggoota kan ajjeesanii umurii isaanii guutuu akka mana hidhaa turani. Jarri kun eenyu akka ta'e walii wanti beektan jira. Amma namni hin beektu amma isuun amma wanti kun balbataa wanti fi namni gaariin kan walakkaa keessa jedhanii kan amaaraa illee kan oromoo keessa jedhe garuu irra guddinni tokko osoo hin taane kun waan poolitikaa taasisu maqaan isaanii hin beekne argachuu hin dandeenye. Mee gaafa sana duubatti nu deebisiiti ji'a tokkoon dura maaliif tarkaan. Tarkaanfii ijoollee Oromoo irratti dargaggoota kanarratti tarkaanfii ajjechaa fudhatan. Ayyee tarkaanfii ajjechaa akka fudhatan kana ijoolleen mormii nagaa baatutti mormii sun ta'ullee dogongoraa ta'ullee isaanuma keessa ture beektaa amma kan siviilii uffata siviilii uffatee kan deebi'eeti achi iddoo sammi isaati yoo ba'in booda keessa deemee kan dhugaa suuratti rarraase bakka ijoollee wanti isaan maleessa kallee hin jiran dhagaa wanti dubbatanii jira garuu akkamiin akka isaan gocha dugugaa sanyii Oromoo irratti akkam akka ta'an wallaahi rabbaa beeku garuu. Waan nama ulfaatu beektanii amma tokko iddoon ijoolleen ta'inna oromoo keenya. Isa saniif amma isa aga murtii filaatuuf deeman iyyuu warri federaalonni aangootti baasuuf akka mormuu waa mormuutu hin duubayyuu. Mula isaanii iyyuu dhufataa turanii beekta. Yaalii guddaa gochuu turanii baasuuf. Eenyu kan yaalii guddaa godhu baasuudhaaf? Yeroo jalqabaatiif wanta akkanaa kun kan dhaga'amaa jiru namoota nama ajjeesan keessattuu warra federaalaa jedhaman kana waraana fi poolisii federaalaa irratti. Murtiin kun yeroo jalqabaati Shaashamanneetti akkamitti ilaalamaa jira? Wallaahi Shaashamannee keessatti waan namatti tolu garuu beektaa baay'ee takka waan nama boonsu. Asiin durattu namni amma beektaa oromoo gaafatanii.
ni tokko nama wiru gahannani tagayi dairaweta tagayi kuni sinahafun diyanna san dubachun fedu wenta ma shashawne rad dalagama ju watamara wodo dirubaye banna wogu daru jara sinini nitu demat rodgayi tureyo akkasu idali shashine sura sai agganni nergani fu dikko tarati nuni le dini sin sudi bayi ta shimara shuri sai daru amma ai aldra liacho le daw tagadin tu reyada shi yaw shash deta wolakarati ni kargati wanna ma bunsu le wanna ma bunsu tijette kana wanna ma bunsu kana akka hojirra olu yali gudda yokinin mo hoji gudda ho kan hojjete enyu jetta yali hoji gudda kana kan hojjete ji dabbanta kan nin talare fedu sirru to kufa ero magala shashaban ne ji kan tiwati magala shashaban ne ade tayi bafi baye baye ne galti sadan matini jolle kana har dan mal jedane fula sanirra mal to dubbi fama mal jedane wa antira ge sejira amma jo no ori matin shara gato regaro odiani no gichu vati nanti yerri akanga vanti kanati wan heddu kan dalgamalle reyu natin chalindi akuma choi bilisin malle gasunde datulle duaje chamale hindusu lavante tavitati no ati duyajani awal chiratle adamme reyu natin chalin kajiru duaje moko bogatani di kangarami kana wan bi kamwe ten to wan di tuan all the way bi habdu vadi yama gefi kana kazan di sandali akka harte chandi natin duniti kun kapsurati wa majabi ramu amta ni shi wan sai rawan tebi yayin kofa gone fi galla ka shigo sharbi sai ga matu je warri jolle kana ajje san har amurti ero argatani warri mal warri jolle suni mal jiran warri ma fi mal jiran waye ga madani da ko wani filin sai tu bebe fi ji ka shi ga matu duk da jiran akka wani nan jiran dole ta ga mada tin banu ti ga daga ru haye jirata magala shashamanne yadana kan te feddu galaton haye shidurato mash murtoon wal fakkaataan akkasii kutaalee oromiyaa godina harargee baafi harargee lixaa keessatti poolisootaa fi humnoota waraana ittisaa irratti fudhatamuun isaas ni yaadatama adeemsi manni murtii oromiyaa namoota yakkaa dalagan seeratti dhiyeessuun haqa sabichaa mul'isuuf raawwachaatti jiru jajjabeeffamuu qaba jechuun kan dubbatan immoo namoota waa'ee siyaasaa irratti hubannoo qabanidha gochaan hojii daldala seeraan alaa kontiroobaandii to'achuudhaaf kutaalee oromiyaa keessatti gaggeeffamaatti jirus haalaan jabaachuu qabaa yaanni jedhu dubbii ilmaan oromoo kutaalee oromiyaa garagaraarraa dhagaamaatti jirudha. Ajjechaa dhiyeenya kana kibba oromiyaa aanaa liiban irratti humni addaa poolisii naannoo somaalee hawaasa nagaarraan dhaqqabsiiseen namoonni torba wareegamuu fi 8 madaa'uun isaanii ni yaadatama kana hordofuun magaalaawwan shaakkisoo fi adoolaa keessatti diddaan gaggeeffamaatti oleera poolisoonni oromiyaas diddaa kanarratti gumaacha isaanii buusaniiru jedhu jiraattonni magaalaa kanarraa dubbisne ayyaan daawwattoota keenyaa oduun oolmaa oromiyaarraa qabannee dhiyaanne hanguma ammaa ture waan hordoftaniif galata argadhaa isiniin jenna.